Amaaraan Itoophiyaa keessa saba guddaadha. Sabni guddaan Itoophiyaa keessa jiru baay'inaanii beekumsallee qabeenyallee sabni guddaan seenaa keessatti saba Amaaraa kana. Oromoon xiqqaadha. Oromoon gosa xiqqaadha. Biyyi isalleen Baalee fi Baalee gadi. Shawaan biyya Oromoo hin turre, Arsiin biyya Oromoo hin turre, Harargeen biyya Oromoo hin turre, Wallaggaan, Jimmaan, Iluun Abbaa Boraa tokkolleen biyya Oromoo hin turre. Biyya namni dirqaman akka afaan Oromoo dubbatu godhame guddifachaaf moggaasan. Warri kun hundeen isaanii dhahman ummata Amaaraa wajjin hariiroo qaban yookaan ummata Amaaraa turanii waan jedhan. Ummata Empaayiroot warra kabara jechuun Zara Yaaqoob yookaan bara Sertsee Dingil yookaan ammoo kabara Amdee Tsiyoon kabara Daawwet jechuun Zedingil maali jedhanii maqaa ekeraa Empaayiroot warra yaamanii lafti kun hundinuu Amaaraa deebi'u kan hunda keessatti ummati akka Amaaraa ta'ee lakkaamu godhuudha waan jedhudha. Wanni sana irratti hojjechaa jiran guddoon tokkiniif lakkoofsi ummata bara dhufu ta'uu deema. Lakkoofsi ummataatiif mana yookaan manneeni. Kan irratti Oromoon rafaa jira hojjechaa hin jiru. Warri jechuun kan irratti sagaleen Amaaraa ummati hunduu Amaaraa jedhee ofimee olaantummaan lakkoofsa Amaaraa argaa ta'e majoorii ta'ee Itoophiyaallee akka bulchuu deemuuf filannoon kun akka malee barbaachisaadha. Lakkoofsa ummata Amaaraa durii wayyaaneen awwaalaa baate wayyaaneen Oromoo guddistee Amaaraa xiqqeessitee lafa Oromoo fuutee lafa Amaaraa Oromoo kennitee lafa Amaaraa ammoo nurraa fudhattee wayyaanetti nu qaqqabe malee gaafum jalqabaayyuu akka nu Oromoo caalu namni hundinuu hin beeka. Kanaafuu Finfinneen akkuma jirtuuni Amaaraa magaalotii Oromiyaa keessa jiran cuftinuu Amaaraa magaalii uummattoota kibbaa keessa jiran hundinuu Amaaraa magaalii jechuun bakka hunda jiran ummati Amaaraa kanaafuu Amaarii lakkoofsa tokkoffaa ta'uu isaa mirkaneeffachuu fi lakkoofsa ummata ka amma jiru kan gubbaatti lakkaa'insi kan gubbaatti Amaarii hojjechuu qabaa jedhanii Aabin ajenda number 1 godhatee deemaa jira. Ajenda number 1 ajenda tokkoffaan Aabin kanadha. Ajenda inni godhate tokkoffaa kan gubbaatti ADP'n yookaan ammoo paartii warra kabiyyuu adeepan jaalate jibbu kan irratti walii hojjannaa jedhanii Finfinnee keessatti walii gahan walgahii godhatanii walii galan. Finfinnee keessatti Bahar Daarii miti beeka. Dabra Biraan Dabra Maarqos miti. Finfinnee keessa walii galan. Finfinnee keessa walii galanii filannoo dhuf gubbaatti ummati Amaaraa akka inni Amaaraa jedhe lakkaamu hingoonaa jedhama. Hingoonaa jedhama. Kampeeniin sun jechuun duulii sun jalqabee jira. Duul san keessa wanni guddaan tokkini ummati Amaaraa keessa qubatu hundinuu Amaaraa ta'e akka inni lakkaamudha. Yoo san dhageettan ta'a torbaan tokkoon duratti kamiseetti duul bal'aattu godhama Aabiniin. Oromoo jettanii ofiin himina Oromoo miti isin ummata durii Amaaraa turte afaan Oromoo qof dubbattan Oromoo kasen godhu afaan Oromoo waan dubbattan malee hiddii keessan yookaan sanyiin keessan isin Amaaraadha. Isin Amaara afaan Oromoo dubbatu Amaara jettanii ofiin himina Oromoo jettanii ofiin himina Amaaraa jedha ofii jedhanii lallaba guddaatu ture. Walittuu garreeffannaattu jire qawwee hunda hidhatanii dhufanii Oromoollee warsan keessa warra gari ijjeesee makkalakayaan afaan Amaaraa ka jedhamu Yamara Fatma Darash Haile jedhama Oromoo sadii akkas ijjeessa ture yoo yaadattan taatan. Oromoo ofiin hin jedhina naannoo Amaaraa jiraattanii maqaa naannoo sanillee warri garii social media gubbaatti argaa jirtanii maqaa naannoo sunillee zoonii Oromiyaa ka jedhu jijjiiruu qabna. Oromiyaa wanni jedhamu hin jiru yaada OLF'ti yaada Itoophiyaa diiguu maaltu Oromiyaa Amaaraa keessatti fide Oromiyaa waan jiru balleessuu qabna walloo kibbe bahaa yookaan ammoo walloo bahaa yookaan walloo waan ta'e jenne yookaan ammoo maqaa biraa haa goone yookaan zoonii kamise yookaan zoonii baatii maali haa jennu malee maqaan Oromiyaa jedhamuun haqamuu qaba. Ummatii kun jechuun ummata የሸዋ አማሮች ናችሁ ከሸዋ አማራ የሚለያችሁ ነገር አማርኛ ኦሮሞኛ ስለምታወሩ ብቻ ነው አከሰደኒ ዱላ kan godhaa jiran naannoon sun durii shawaa jal turte naannoon sanbatee sun faati kamisee faati bar durii kiflaagerii sunitti kanaafuu isin Amaaraadha jechaa duulaa jiran. Amma jechuun naannoon Amaaraa uummata hedduuf keessa qabdi uummati qimaantuuf beekee jira qimaanti qabachuu hin dandeenye aga'uu qabachuu hin dandeenye uummati kun dammaqee jira bakki isaanii qabatanii jiran ummata Oromoo ka walloo jiru kana Amaaraa jennee haa galmeessu irratti hojjennu isin Amaaraa jedhanii duul guddaattu banamee jira raayyaa irratti duul akkasii banuu deeman. Kanaafuu waan kana beekee Oromoon akka malee hojjechuu danda'u qaba walloon Oromoodha. Oromoo ta'e akka inni galmaa'uu fi kaampeenin akka malee jalqabuu qaba. Kaampeenin kun akka malee jalqabu ni barbaachisa lakkoofsi Itoophiyaa keessatti
poolisiin hedduun kaba'u afaan oromoo afaan hojiilee godhu lakkoofsa oromoo kanarratti hundaa'aa naannoo hedduutti tajaajilli mootummaa kan kennamu lakkoofsan kee kan gubbaatti bulchiinsa mataan keessatti dhaabachuu gubbaatti lakkoofsan kan gubbaatti eenyummaa kan ibsachuu gubbaatti akka malee waa hedduu barbaachisu waan poolisii qabdu sagalee bakki bu'aa paarlaamaa keessa teessuun godhamu hundinuyyuu lakkoofsi kan gubbaatti hundaa'e baajetiin kan kennamu misoomii adda addaa kan godhamu hundi lakkoofsa kan gubbaatti oromoon oromoo jettee lakkaamuun akka malee hojjetamuu danda'u qaba keessattuu oromoon qarqara uf beekuun borillee mirgi isaanii falmachuuf oromoon walloo oromoo jedhe galmaahuun oromoon benishaangul jiru kan matakkal oromoo jedhe galmaahuun oromoon gojjam keessa oromoo jedhe galmaahuun oromoon raayyaa oromoo jedhe galmaahuun waan kana warri sooshaal miidiyaa gubbaa jiru aktivistoonni naannoo kana akka malee irratti hojjechuu danda'u qaban wanni kun akka malee hojjetamuu danda'u qaban oromoon jechuun qarqara karaa hundaan jiru warri jechuun qarqara karaa hundaan jiru irratti hojjetamuu danda'an warri oromoo keessa saba adda addaatu jira maali jedhanii oromoo kaasaa turan oromoon jechuun dhugaadha ummati oromoo ummata moggaasati ummati kun ummata guddifachaati gosa hedduu oromoo godhe gosa hedduu wanni godhe oromoo fi warra durii oromoo ta'ee fi warra guyyaa keessa oromoo ta'e addaan hin beektu hunda walqixxummaatu amana hundinuyyuu oromoodha garbichaan hin gurgurre aadaa ofii barsiisee oromoomsee akka ufittu laalee abbootii gadaa oromoo ta'anii hayyoota gadaa oromoo ta'anii warri kun warra oromoo waliin bulu oromoon aadaa walqixxummaa ka dimookiraasiitti amana naannoo amaarii jechuun gosa xiqqaa ture lafa amaarii qabu isinitti madhageeffadha lafti amaaraa qabu keessa hundeen amaaraa ka jedhamtu falmiitu jira namni hedduun gondar jedha gariin walloo jedha jedhan amaaraa saayint jedhama walloo kaabaa gariin ammoo shaawaa kaabaa kan jedhan falmiitu jira ammoo gondar jechuun maqaan gondar duri beegee midir jedhamta yookaan beejaa midir jedhamta gondar duri lafa ummata beejaa turte beejaa jedhan ummata suudaan keessa jiranii galaan diimaa irra qubatanii haga daangaa suudaanii kaasanii haga kuunoo jechuun poort saayid misrii jiranii ummata beejaa turte lafti beegee midir jechuun beejaa midir jechuudha ummata beejaa ta'e ittaansee ka qubatu gosi guddaan gosa agawuu kanaan qimanti gosa guddaa ture jechuun warri agawuu kun isaantu qubata qimanti beeta israa'el falaasha warri jedhaman warri kun inni adeemsanii afaan warraa dhiisanii amaaraa tahanii amaarummaa fudhatanii harri jechuun warri hedduu isaanii nagada garbichaatiin gurguree amaarii ka gadafanii ummata gondartaanii gondaritti hafan jechuudha ummata gondartaanii gondar keessa gaafa jechuun wantiin achi ture kitaaba isa dubbisuu dandeettanii an dubbisa jira Discovering the Source of Blue Nile James Bruce gaafa Itoophiyaa dhufe warra afaan oromoo dubbatan magaala oromoo ka gadaan uf bulchan amaarii mootiin bulaa ortodoksiin bulaa oromoon gadaan bulaa jedhee barreessaa jira gondar keessatti maqaa isaanii hundaa hundaan mootota oromootiif lafa isaaniitti bulchan hunda oromoo jechuun oromoo qofa afaan oromoo dubbata James Bruce argee jira san hundattuu jira akkas jirta jechuun goojjamee fudhattu goojjame duraanuu biyya amaarii amma kan itti babal'atee dhufee malee irra guddinni oromoo turani irra guddinni ammoo ummata waayixoo ture jechuun indigenous ummata waayixoo ummata waate jedhamu biyyi keenyatti nu biratti ummata hundayyuu agawullee duraan perhaps warrattu qubachaa ture ummata akka malee guddaa ta'e warri waataa kun jechuun isaan durii wanniidhaan bulanii aadamoo bineensaa fa'aa hojii adda addaa hojjechuu hojii harkaa kakkanaa suniin bulanii ummata guddaadha ummata waayixoo ummata fogaraa ummata gaafaati gaafate warra jedhama dhageettanii beektanii gaafaatiin kun maqaa gaafata warra jedhama jechuun goojjam keessa jira garbaa nagadaatiin gurguranii nagadanii kaafee goojjam ta'ee jira ummata gaafaati ummati biraa ummata waayixoo kana waata waayixoon kun inni bahar daarii naannoo kun dabra maarqos cuftu naannoo warraati haftuu warra ammallee jechuun bakka iddoola garii kalaga xaana gubbaa jiran afaan dubbatama afaan warraa kana ni jiran ummati akkasii waayixoo kun ummati agawuu jechuun goojjamiin karaa lixaa injibaaraa fa'aa chaagni durbeetee daangilaan kun jechuun ummata agawuutidha goojjamiin lixaa agawu yoo karaa olii deemtu waagamraa zoon jechuun ummata waagetii fi ummati humraa jedhamu kun ummatuma isaalleen ummatuma agawuutii fi sanyii adda addaa wal makanii walloon akkuma jirtuun ummata oromooti isanuun beektanii yoo bakka garii waraana jechuun minilikiitiif yohannis hin dhufanii qubatan malee walloo kaabaa waan dabarte walloo kaaballee jechuun lafti warraatii fi ummati warra gubbaa laaftoo waadlaa dalaantaa
marsa achi cufaa yoo qabdee fudhattu uummata Oromoo ture. Raayyaan Oromoo gaafii waan tokko hin jiru. Walloon kibbaa hagammaa jechuun warri qaallutii fi warri baabboo kaafaan amaaraa dubbatan afaan Oromoo dubbatan guutanii jiran. Dabuu Walloo jedhaman jechuun karaa Desee kan karaa Kombolchaa kan hagammaa kaafaan Oromoo dubbatan kan naannoo Amaaraa jalatti hammatamanii afaan Oromootiin hin baranne guutanii jiran. Kamisee Baateen Faatii Harawwaa Caffaan Faatii Kukkunya jechuun afaan Oromoo dubbatanii zoonii Oromiyaa jedhamee achi keessa kan hundeeffamu sun sanbatee fa dabalate. Duuba yoo irratti hojjetanii agawuun hojjechaa jirti. Agawuun filannoo dhufu gubbaatti agawoo jettee beekamuuf. Qimaanti jettee beekamuuf. Raayyaan ammoo raayyaa yookaan Oromoo jedhee beekamuuf irratti hojjetamuu danda'u qaba. Raayyaan raayyaa akka inni ta'u. Walloon Oromoon Oromoo ta'ee akka inni irratti hojjetamu. Yoo tapha kanallee warri fide Oromoon lakkoofsan xiqqaadha. Oromoon gosii Somaalii adda addaatti Oromoo ta'ee Somaalii akka isaan ta'an barbaanna. Gosii uummattoota kibbaa hedduutti Oromoo dirqamaan akka isaan ta'an barbaanna. Waan akkasii jalqabanii jiran tapha akkasii. Yoo peejii warraa jechuun warra akka Mikii Amaaraa fa'aa Haayiluu Bitaaniyaa fa'aa dubbistanii jettan wanni isin agartanii halkanii guyyaa Oromoon hagmalee guddateedha. Oromoo kana addaan babaasuu cabsee qoqooduu qabnaadha. Amaaratti duru guddaadha. Akkasiin Amaarii jechuun persentii 70 moo 80 jedhan warra abjuu gos kana keessa jiran. Kanaafuu Oromoon waan kana irratti lakkoofsa uummata dhufu kana irratti akka malee hojjechuu danda'u qabna. Lakkoofsa hedduu Oromoon uummata Itoophiyaa persentii 40% 50 jechaa baane wanni sun dhugamoo dhara amma jechuun waan sun irratti hojjechuu danda'u qabna. Persentii 50 persentii 60 maali jenne waan san irratti hojjechuun dhugaa ta'uu mirkaneessuuf yeroo nu qabnu kanaadha. Ammaan tan hojjechuu qaba Oromoon. Ammaan tan lakkoofsa kan. Walloon Oromoo jechuun sodaanna. Walloon Oromoo jenne dhugaa kana jechuun Ihaadigiin akka hin diigamneef akka Abduu Jabbaar Hussein baane Adeepaan jechuun ODP tu aara. ODP kan sodaachuuf walloon Oromoo jedhee hin dubbatu. Muummichi ministeera aduu wanni fedha lattee hin dubbatu. Jawaaruun sodaataa dha jechuun sun dubbachuuf maal jennaan duul irratti godhani. Maappii sun mormachaa ture. Maappii walloo qabu kan Oromoo kan akkas ol deemu sun lakkii maappii nu hin beeknu maappii ol kaa'inaan ol kaa'ee namni hundi sodaatu sun. Maappii dubbatu warri Finfinneen kenna jechuun sodaanne. Shaashamanneen kenna jechuun sodaanne. Naazireet yookaan Adaamaan kenna jechuun warri hin sodaatu. Arba Minciilleen kenna danii jiran. Nu ammoo maappii sun mormanna. Maappii jechuun walloon Oromoo ta'uu agarsiisu raayyaan Oromoo ta'uu agarsiisu ka dhugaa hin sodaanna. Warri ammoo jechuun eessa Nageelle Booranallee noo ka warraati. Sodaatan. Kibra Mangis Shaakkisoolleen ka warraati. Adoola jechuun. Agara Maariyaam Bulee Horaa Kuukulleen ka warraati. Yoo warri hin sodaanne warri waa hundaayyuu kennu sin jedhan. Ati ni kiyyoo sin jedhan ati makan kee mormachuu sodaatta falmachuu sodaatta. Duu wanni jijjiirtu akkasii filannoon lakkoofsi uummataa kan dhufuu jiru kun akka malee sodaa guddaa qaba. Ani hagam tokko akka inni nagaan deemu iyyuu hagam tokko akka inni nagaan raawwatu iyyuu hin beekun sodaadha guddoo. Warri kun akka malee gurmaahee jira biyyi keessatti bakka hundattuu jeequmsattuu jira waan naannoo Amaaraa ta'uu jiru argaa jirtanii dhagaa jirtanii naannoo Oromoo keessallee bakka hedduu nagaan hin jiru naannoo hedduu keessa jeequmsattuu jira. Gaafinu tasgabbiin bakka hin jirretti bakka uummati walii hin galletti akkamiin lakkoofsi lakkaa'amuu danda'ama. Yoo mootummaan federaalee jechuun lakkoofsi uummata kun bifa haqa qabuudhaan akka inni godhamu walaba ta'edhaan godhan malee Amaarii akkamiin jechuun qimaantiin lakka qimaantiin hin jiru jechaa naannoo Amaaraatti agawuun hin jiru isin Amaara jechaa yookaan ammoo raayyaanii Amaaraadha isin raayyaa miti yookaan ammoo walloon Oromoo walloon miti isin Amaaraadha isin የሸዋ አማሮች ናቸው ወይም አማርኛ ኦሮሞኛ ተናጋሪ አማሮች ናቸው ቻቲማ akkamiin naannoo sun filannoon lakkoofsa kadhugaa ta'uu dandala jechuun lakkaa'insi uummata kadhugaa yookaan kamanneen akkamiin ta'uu danda'a eenyutu walaba ta'ee to'ata eenyutu to'achuu danda'a yoo aktivistoonni Amaaraa ka ABN kun kaama mootummaa dhuunfatan ka ADP dhuunfatan ka naannoo Amaaraa kan dhuunfatanii akkuma jedhan kan itti gurmaan kananii yoo uummata naannoo sana hunda Amaaraa jedhanii galmeessanoo Amaaraan jechuun Amaaraa ta'uu qaba jedhan hundi isa irratti hojjechuu qabna. Namni sanyii isa dubbachuu hin barbaanne iyyuu ani sanyii filannoo dirqameen jiran fakkeenyaaf sanyii su gaafatan. Ati jechuun yoo feetiin himatta yoo hin barbaanne dhiisuu dandeetta. Dhiisuu iyyuu hin qabanii bakki inni dhiisumtu Amaara jedhamee guutamuu qaba akkamiin dhiisa akkamiin ADP'n kana irra akkam fudhata jedhanii balaa guddaa uumanii jeequmsi guddaa uumanii waan akkas deemu jira. Lakkoofsi amma lakkaa'amu kun an jeequmsi hin fidinii
namni hundinuu gosuu fi guddisuu barbaada. Oromoon persentii 50 ta'uu fedha. Amaarii persentii 70 persentii 20 jedhaniisi. Oromoo fi Amaarii jechuun uummata Itoophiyaa persentii 100 fi maqadha. 130 Oromoo fi Amaarii qofti. Oromoo fi Amaarii persentii 130. Oromoon 50 himata Amaarii 80 himata gam 130. Uummata Itoophiyaa persentii 100 keessa 130 guutee jira amma. Naannoon hundinuu jechuun Guraagen uummata Itoophiyaa keessa persentii hagam himata. Guraagee keessa immoo gosa gamittu jira ka ifimuu barbaadan. Warra Maareeqootu jira. Maareeqoon kun jechuun Moroof Hadiyaadha. Kuushidha. Guraagee jalatti hin bulluu jedhan jechuun uf dandeenye jirra. Afaanlee afaan tokko hin dubbatanii. Warra wanniitu jira qabeenattu jira. Kan naannoo wannii qubatu isaalleen kuushidha. Kuushin kun jechuun isaan kuushidha. Magaala walqixxee marsanii jiranii qubatanii. Daarmooroof kan baatadha. Aadaa warra afaan isaanii. Sanittuu jira. Ummati Oromoo Sooddoon ammoo akkuma jiruuni Oromoodha irra guddinni. Ka Guraagee keessa jiru. Sudarratti hojjechuu danda'uu qabani. Kistaanii jedhamanii maqaa warra Sooddoo. Sabaat beetiin gosa adda addaa torba kaafaa walii hin beekne Guraagee keessa. Guraagen dhugaa kaafaan semetikii dubbattuu ka jedhaman jechuun the eastern Guraagee silxee jechuudha. Silxee nama Guraagee miti. Silxeen jechuun silxee uf danda'amee jira. Duraanuu afaan Sooddoon Oromoodha. Lakkii Sooddoon Oromoodha naan jettu dhugaa Sooddoon Oromoodha daanyesiyaa garuu kistaaneen irra guddinni Soodduma jechuun kan dubbachuu jira. Sooddoon Oromoodha. Sadaan Sooddoo warra jechuun biyya Walda Goorgisiin beeka. Biyya Girma Walda Goorgisii faa biyya jechuun Girma Birruu faa hin beeka. Garuu ummata kana jechuun ummati kistaanee jedhamu kunini ummati kistaanee jedhamu kunin jechuun maqaa kiristaan waan ta'aniif yookaan ummati kun Sooddoodha. Oromoo Qooccoo godhattuu jedha jechuun Doonaald Levin kitaaba isaa The Greater Itoophiyaa gaafa dubbistoo taate Oromoon silaa addaan baatee gariin horsiisa horii ka duriitti hafe gariin laf qotachuu jalqabe gariin ammoo qooccottuu dabalame Oromoo Qooccoo jechuun qotattuu yookaan ammoo qooccoo facaafattu tahee jira jedhee Profeesar Doonaald Levin ka akkasitti barreessani mee komentiin ni barreesse mee ilaala maal jedha. Lakkee jechuun is the other way around daanyesiyaa jechuun kistaane Sooddoo Guraagee Sooddoo Oromoo መሬት ላይ የሚኖር ጉራጌ ማለት ነው akkasi miti ኦሮሞቱ ጉራጌ ተመለ ጉራጌን ኦሮሞ እንታነ jechuun the other way around assimilation in guddaan jechuun kun afaan Guraagee irra kan kaasne afaan Guraagee bakka sadiitti qoodama afaan Guraagee aksentii sadii qaba bakki garitti ammoo aksentii lamatti qoodama the western and eastern jedhaman eastern jechuun bara durii afaan silxeefaatidha. Afaanii silxee jechuun afaan hadareetiin walitti dhiyaata. Afaanii silxee afaan walineetiin walitti dhiyaata. Afaan silxeetiin walitti dhiyaata. Afaanii kunini more of Tigiriinyaatti dhiyaata. Hadareetti dhiyaata. More of Semetikidha. Guraageen lixaa ka jennee dubbannu kunini sabaat beetu Guraagee kana kiristaanillee hada balatuuti. Jalan lakka'e. Warri kunini afaanii isaanii jechuun vocabularyillee dabalatee afaan kuushiitti dhiyaata. Syntaxiin isaa immoo structurein isaa akkuma jiruuni afaan kuushitidha. Kanaafuu ummati hedduutti Oromoon Guraagee tahee malee Guraageen Oromoo hin taane. Oromootu Guraagee tahe. Oromootu Guraagee tahe. Literaturein hedduun kan irratti walii galu anthropologistoonni hedduun irratti kan walii galu Oromootu gara Guraagee geeddaramaa dhufe. Of course Guraageen guddifachaadhaan moggaasan Oromoo taatiin jirte. Garuu Doonaald Levinii fi warri hedduun Oromoo Qooccoo qotachuu baratti jedhanii kan isaan barreessan sun akkasirra kan dhufedha. Duuba dubbii kanatti deebina. Dubbii kanatti deebinu sensesiin dhufu yookaan lakkoofsi uummata akka dhufu irratti akka malee jabaannee hojjechuu danda'uu qabna. Haala amma jiru kana gaa tasgabbii kanaanii akka malee sodaachisaadha. Filannoon kun hagam tokko nagaadhaan geggeeffamee hagam tokko nagaadhaan dhumataa kan jedhu akka malee nam sodaachisa. Muummichi ministeera Abiin kan irratti akka malee daddafa hojjechuu qaba. Priority number 1 Economiin jechuun biyyi suni akkama jira. Kan irratti hojjechuu danda'uu qaba biyyiin akka malee hojjechuu danda'uu qaba. Duratti dubbadhe ture. Lammaffaa ilaalchi jechuun Itoophiyummaa durii dullattii san dhaadhessuu faarsuu kan dhiisee dhugaa dubbachuu danda'uu qaba. Balaa Abiiniin uumu jiru
balaa warri Itoophiyaa durii leellisu uumu jiruu fi bara karaa Aabiniitiin dhufte. Aabiniin kun jechuun Itoophiyaa durii maqaa biraatiin dhufe. Maqaa Itoophiyaa jedhu san Amaara jedhanii qabatanii garuu kaayoo warra Oromoolee nam hunda Itoophiyaa bulchuudha. Rakkoo kana hubatee beekee Ihadigiin diigamtee jirti. Ihadigii dandamachuu fedhe Oromoo tuffachiisu yookaan mirga Oromoo dabarsee kennuu hin qabu. Akka jechuun Abdul Jabbaar Hussein jedhu sun kan hojjechuu danda'uu qaba. Ka sadaffaa ammoo filannoo lakkoofsummaatiif manneenii ka dhufkaan gubbaatti Oromoo ta'ee lakkaa'amu irratti hojjechuu danda'uu qabani. Garuu haal dureen nagaan jiraachuu danda'uu qaba. Wanni kun akka malee walaaba ta'uu danda'uu qaba. Gosi hundinuyyuu akkuma dubbanne namni gosi nam lamallee nam 20 miiliyoonii himata. Kanama hundinuu miiliyoonii himata. Akka Itoophiyaa ummati Itoophiyaa gosi hundi himatoo taate ummati Itoophiyaa miiliyoonii 500 ol ta'uu danda'a. Akka isaan himatanitti. Sidaamoon as gaafatti miiliyoonii 10 ol himata. Walaayitaan akkas himata. Gaammoon akkas himata. Hadareen illee ol kaastee guddistee himatti. Tigreen akkasuma lakkoofsuuf dabaltee himatti. Somaaliin akkasuma dabaltee himatti. Oromoon akkasuma himatti. Gadiyoon akkasuma himatti. Burjiilleen gosi cuftinuyyuu lakkoofsuuf qaqqabe konsoolleen namni hundinuu miiliyoonii. Gosi 84 cuftinuu yoo atin fudhattu ka miiliyoonii gadi ibsu gosuma xiqqaattu jira. Kanaafuu wanni kun akka malee walaaba ta'uu danda'a. Wanni kun nagaan bu'uu danda'uu qaba. Nagaan akka malee buusuun akka malee barbaachisaadha. Keessattuu naannoo Amaaraa keessatti wanni deemaa jiru wanni kun akka malee irratti hojjetamuu danda'uu qaba. Abiy jechuun waan daangaa, waan maalii, waan gurguddoo haasa'u dhiisee ikoonomii irratti jabaachuu kan ammoo jechuun daddafee waan nagaa buusu tasgabbii buusu irratti hojjechuudha. Keessattuu naannoo Amaaraa kanatti waan amma jiru kan anarkiitu jira. Warri Abiin kun Amaarii durii kan qabsaa'e jechuun bulchiinsa warra wayyaanii malee uummata Tigreetti hin qabsuuf. Amma kaayoon siyaasaa warra uummata Tigree dhabamsiisuu balleessu waan akkas hunda godhatanii uummata beelessinaa jedhanii makiinaa saamanii makiinarra buusanii nagada buusanii uummata kallattiin irratti duuluu waan akkasiiti. Sun ammoo bor Oromoolee irraan oolu. Yoo humna horatan Oromoolee gubbaatti akkas godhuu deemanii jenosaayidii waan jedhamu ka fakkaatu jechuun duguuginsa yookaan ammoo fixiinsa sanyii guddaattu naannoo qimaanti deemu jira. Qimaanti wanni jedhamu hin jiru. Biitii Amaaraa, lafti Amaaraa, gostileen Amaaraa duul qimaanti gubbaatti deemu jiru jira. Namni duul sun dubbatu hin jiru. Mootummaan jechuun waan kana arguu akka hin argine, odoo dhaga'u akka hin dhageenye godhee birbahee darbaa jira. Sodaa guddaa baay'ee nam sodaachisa ka qimaanti. Wanni qimaanti deemu jira. Sun ammoo akka amma isin Oromoo miti isin Amaara jedhame Walloo irra borin oolu. Walloo irra borin oolu. Qawwee qabatanii amma seenuu jalqabanii jiranii Kamiseefaatti. Oromootu qawwee qaba lakkoofsa Oromootu baay'ata. Oromoon gammoojjii kun ammoo meeshaa waraanaa qaba kanuma sodaatan malee akka karoora warratti yoo fedhiin didan humnaan godhuuf waan akkasii yaadaa jiran. Naannoo Agawullee waan gosa kana sodaachisa gosunitu jira. Amma waan dhagahaa jirru waan argaa jirru. Kanaaf waan kana warri kun sodaa guddaa uumanii jiranii yoo dhugumaan nagaa barbaadan nagaan hojjetaniiti yookaan mootummaallee tahanii tarkaanfii mootummaallee fudhatanii jiran. Abiniin jechuun ODP to'atee jira. Falmitoota illee ta'u oppositionillee to'atee jira. Waa hunda to'atee jira. Gaaf tokko deemee Ihadigii illee kontirool godhuu barbaada. Wanni kun hundinuu hin jirti waan kana irratti hojjechuu danda'a. Wanni cufa caala tasgabbii nagaya irratti hojjechuu qaban. Anarkiin yookaan ammoo seer-dhabni gos kamiyyuu seer-dhablummaan dhaabbachuu danda'uu qaba. Seer-dhabiinsi dhaabbachuu qaba. Anarkiin dhaabbachuu qaba. Rule of law. Waraanii jechuun waan bakka akka adda adda deemaa kan mootummaan daddafee dhaabuu danda'uu qaba. Abiy wanni jechuun nagaa dhabuun kun naannoo Amaaraatti wanni deemaa jiru kun akka malee waan hamaadha. Kanaaf nagaa dhabuun kun naannoo Oromoo keessa akka deemaa jiru kun akka malee hamaa. Daddafanii Oromoo walii galuu qaban. Kanaafuu nagaan amma abbootiin gad harka qabdu ka Jawaar Mohammad Faatii Baqqalaan Faatii harka qaban daddafee laf qabachuu danda'uu qaba. Mootummaan kan gubbaatti warra kan gargaaruu danda'uu qaba. Mootummaan daddafee warra kan wajjin dhaabbatee warra nagaa buusan kan waliin hojjetee wanni abaa'ollee waa hundaayyuu harka waliin deebi'anii gaafii Oromoo ka Finfinnee gaafii Oromoo ka dimokiraasii ka dinagdee waliin hojjechuu danda'uu qaban. Jalqaba mootummaan jechuun karaa Amaaraallee rakka guddaatti dhufuu jira. Yeroo tokkotti bakka 3-4-5 lolu bakka 3-4-5 nagaa buusuu hin danda'a. Ka Oromoo kun waan salphaadha. Walii galanii nagaa buusuu hin danda'an. Oromoon nagaa barbaada. Abaa'ollee nam karaa nagaa dhufee jira. Abaa'oo wajjin nagaa buusuu qabanii warra mootummaa keessanii afaan dubbii jajallattuu yookaan nama dubbii seer hin qabne dubbii qoqoonyatti dubbatanii jechuun ka akka Biraanuu Juulaa Galalchaa fa'a Alamuu Simee kan fa'a yookaan eenyu Jooffee jedhama maqaan isaa gonfaadha.
warra akkas jedhaman kan seera itti godhanii muummichi ministeeraa gamma abbaa gadaa Oromoo hin dubbisne abbootii gadaa Oromoo dubbise waan nagaya Oromoo kana qabate nagaa Oromoo kan xiris barbaachisa abaa'u kan xiris tumsuu danda'a kafaa'u kan xiris gargaaruu danda'a warra kana walii galee achiin dubbatti he will have a better hand jechuun jabeen irra dubbachuu danda'a yoo Oromoof jala qabate warri kun waan tokkos godhuu hin danda'an wanni inni jechuun ADP gunatuuf hin jiru wanni inni ABN kadhatuuf hin jiru wanni inni Gimboo Sabaat Arbanyoochi Gimbaari gabbaa'ee paarlaamaa keessa faarsuuf hin jiru yoo sila Oromoonis duub jiraat Oromoon akka jabaanis duub jirti Oromoon akka guddaanis duub jirti yoo dhaabbilee Oromoo kana walii gale yoo abaa'u walii gale yoo kafaa'u walii gale yoo ajandaa Finfinnee irra walii galanii ajandaalee Oromoon qabdu irra walii gale wanni inni ADP sodaatuuf hin jiru wanni inni ABN sodaatuuf hin jiru wanni inni Gimboo Sabaat Arbanyoochi Gimbaari paartii Habashaa keessaa tokko sodaatuuf hin jiru kanaaf warra Oromooti walii galu araara kan laf qabsiisu ajandaa Oromoo irra daddafanii walii galanii achi karaa sun xiyyeeffachuu danda'uu qabanii kan jedha jechuun wanni Finfinnee kunillee akkuma irra walii galuu qabanii waan Finfinnee kanallee diina gammachiisuu fi yookaan ammoo sodaachuu fi callisuu hin qabanii wanni ammatti ta'uu qabdu ammatti hojjechuu qabanii wanni buluu qabdi garuu jalqaba nagayaa tasgabbii araarii Oromiyaa kun kanaaf akkan barbaachise muummichi ministeera bakki nagaan hin jirretti misoomii hin jiru bakki misoomii hin jirretti dinaagdeen hin guddatu bakki dinaagdeen hin guddanetti tasgabbiin hin jiru kanaaf waan kan hundaaf nagaan akka malee barbaachisaadha nagaan ammoo ka jalqabu mana kan keerraa jechuun Oromiyaa irraa jalqaba Oromiyaan madda dinaagdeetidha Oromiyaan wadhakka jiddu galeessi biyyaatidha Oromiyaan biyya bunaatidha Oromiyaan biyya jimaatidha foreign currency biyya kana hundinuyyuu ka dhufu waan Oromiyaa keessatti oomisham kana kanaaf Oromiyaa nagaa godhuu qaba Oromiyaa jechuun akka malee nagaa godhuu qaba amma bakka jechuun lafti bunaan beekamtu Wallagaa Qeellam namni buna cirachuu hin dandeenye Jimma waan deemaa jira argaa jirru Gujii waan deemaa kanaaf nagaan kun akka malee barbaachisa Harargeetti nagaan hin barbaachisa bakka hundattuu nagaan hin barbaachisa qotee bulaan tasgabbii argatee maasaa ofii qotatee oobruu ofii galfatee achiin duubatti mootummaallee waan gurguree kagaree biyyalatti gurguratee harde kaarensiin dhufee harde kaarensiin sun ammoo misooma irratti oolee biyyattiin guddisanii akkas taate malee bakki nagaan hin jiratu wanni kun tokko hin jiru nagaan Oromiyaa akka malee barbaachisaadha yoo nagaa Oromiyaa akka malee dhufee Oromoo walii galte konfidensiidhaan wayyaanee dura dhaabbatee waan fedhe dubbatan akkuma dubbachaa jiru kan caala Amaarallee bir dhaabbatee dubbiin dhugaa kana jedhetti dubbachuu danda'uu qaba malee isaan gunachuudhaaf isaan kadhachuuf sossobachuudhaaf wanni jechuu hin danda'an ABN ADP wajjin ta'ee Oromoo waan Finfinnee dubbatee ummata magaala keessa jiru fakkeenyaaf manattu gaggalchee ijoollee man kenneefi jennaan kuno warra ijoollee warra hojii dhabiinsa hojii hin qabne naannoo Amaaraa Goojjamii Gondar rafaanii Finfinnee makiinaan buusaa jiran kondominiimii fudhadha mana sanii kennanii reediyoo dhaabadha maali isinii godhanii hagas siyaasa Itoophiyaa keessatti waan walii kennanii fudhatanidha ammatti waa hedduu kennaafi jirra waa fudhachaa hin jiru waa hedduudha warri gunachaa kadhachaa jirra warri nu beekaa hin jiru kanaaf muummichi ministeera waan kan gubbaatti akka malee jabaachuu danda'uu qaba ajandaa afaan Oromoo afaan federaalaa godhuu irratti akka malee hojjechuu danda'uu qaba ajandaa Finfinnee kallee gubbaatti waan garee amma filannoon duratti waan garee filannoon dura bulfachuun barbaachisaadha garuu wanni guddaan bu'uurii waan kan hundaayyuu ikoonomiileen akka guddatu filannoon kuleen akka sirriitti deemu lakkoofsa uummata kanallee akka hojjetamu Oromoon akka malee walii galuu danda'uu qaba Oromoo walii galuu danda'a karaa feesbuukiitiin ammoo isa dandeettan ijoollee aktivistoota Oromoo kan naannoo Benishaangulii kan naannoo jechuun Walloo raayyaa kan sagalee kennaa fi miidiyaan kun waan isaanii akka malee dabarsee ajandaa kana jechuun akka isaan irratti akka malee hojjetanii karaa feesbuukii kanaan awareness jalqabuu qaba filannoo lakkoofsi uummataatii fi manneenii kan dhufu akka malee Oromoo irratti hojjechuu danda'uu qaba filannoo dhufuullee qophaa'uu danda'uu qabna akkasii waa hedduu haasawee waan dhageeffatanii fi hedduu galatoomaa kaarraa asumattuu gabaabsaa jechuun moobaayiliin kee baatirii hedduu fakkaata jechuun yaada namaa kan jiru nama hedduutu yaada barreesse waan dubbannu Guraageen lafa Sooddoo irra qubate jechuudha Kistaaneen Guraageen daanyi siya malaqat Guraageen lafa Sooddoo irra qubate jechuudha Kistaaneen jechuun guyyaa keessa yookaan ammoo adeemsanii Oromummaa wallaaltee Guraagummaa fudhatte akkuma ummati Walloo naannoon garee Amaaraa jedhuuf himu Guraag ofiin jettu malee ummati kun inni oriijinaali isaanii ummata Tuulamaati ummata Oromootidha kan ammoo riiserchiin hedduun hin mirkaneessa riiserchiin hedduun hin mirkaneessa warra qofa miti baay'ee waan si ajaa'ibu
Haberland jechuun gaala suuda Atoopishee ka jedhu kitaaba isa barreessa jira. Kitaaba san keessatti jechuun sabaaf sablammoota uummattoota kibbaa kan nu yaannamu Gaamoo, Goofa, Walaayitaa keessa Oromoon akka malee guddoo jira jedha. Akka malee etnoogiraafii Oromoo akka malee warri qorate Haberland faati. Waan isaan barreessan sun yoo dubbiste jechuun gaafiin kun hedduu sii gala. The Greater Ethiopia jechuun Donald Levin hiddi dhaloota sanyii Oromootii fi kan warra akkas akkana barreessa jira. Achi keessatti Oromoon jechuun Itoophiyaa kana tokkoomsuu keessatti Itoophiyaa kana melting pointiitti deebisuu keessattuu bifa guddifachaatiin keessattuu bifa moggaasatiin waan Oromoon taphate akka malee guddaadha. Ani gaaf tokko jechuun waan ani yaadadhu keessa gaaf dura ani high schoolii baradhu interview jalqaba kan dhagahee waan Oromoo Tigraay keessa jiraatu kan baradhu Aregaawii Berehee gubbaati. Aregaawii Bereheen Oromoon naannoo hunda waliin daangessaa garuu Tigraay wajjin hin daangessuu jedhe namni haasawaa sun kijibaadha. Ummati Tigraayyuu harki hedduun harki baay'een ummata Oromoo irra dhufe raayyaa kaasee Tigraayin bahaatii fi Tigraayin kibba jedha ummati jedhamu kun ummata Oromoo kaasimilee ta'e Tigree ta'ee jedhe dubbate ture. Tigraayum keessayyuu. Yaa ummati Tigree keessa Oromoo guddaattu jira namni dubbatan jiru jedhe. San qofaa miti jechuun waa hedduu waan Oromoo haasa'e waan ani hin beekne jechuun ani I think gaaf sun sabaa gubbaatti ni dhiyaate moo bakkee gubbaatti dhufee interview kennee san gubbaa waan Oromoo beekuu fi waan Oromoo qorachuuf waa hedduu na kakaase jechuun yeroo sanii jechuun kitaabota etnoogiraafii ka Oromoo ka barreeffame ka maalee high schoolii gaaf ture waan argadhu hunda dubbisuu maal jechaa ture. Namni Oromoon ta'an iyyuu waan kan akkasii beekan bakka Oromoon hin jirre Goojjam keessa Oromoo Gondar Oromoo Goojjam Amaariyoo dubbate jechuun kan isaan Amaaraa jedhanii beekan Gondar Amaaraa noo Goojjam duroo mintinnoo jedhan jechuun maqaa sun hin jedhu jechuun Amaarummaan warra shakkisiisa jechuudha maaliif Oromoo maaliif Waayixoo maaliif Gaafat gosa hedduutu jira. Waa hundaayyuu jechuun Oromoon guddaadha jechuun akka malee assimileet godhaa Oromoon kun uummata hedduutti dhufe uummata Oromoo jechuun tahee jechuun Hadiyyaattu ture kan Baatatu ture gara naannoo Arsii kana Sidaamaattu ture kan Oromoo tahee uummata Waajjitu ture uummata Warjitu ture kan Oromoo tahee gara Booranaa kana jechuun Soddon Booroo jedhanii gosa soddomatti walitti deebi'ee jechuun Oromoo walitti hammatame Booraan uume Soddon Booroo jechuun Booranii gosa soddoma ture durii walitti deebi'ee Booraan tokko uume Sabboo Goona jedhanii qoodame. Karaa Harargee kanallee uummata hedduutu ture Harallaattu ture uummata afaan adda dubbatan Oromoomsee Oromoo godhate ofi qabatee karaa Wallagga kanootiin gaafatan Filloo uummata hedduu fuudhee achitti qabate wanni godhe karaa Jimmaa kanallee akkasuma uummata hedduu Bizaamoo Ganzaa Maalii Jinnee Iloo Baaboor Jimmaa hedduu Naariyaa Oromoo wanni godhe kan hundaayyuu Oromoo waraanaan hin balleessine yookaan garbichi godhe hin gurguranne Oromoomsee wal qixxee godhe akkasiin sirni gadaa hammachiise Oromoo tolchee wal qixxummaan jiraate warri sun haga Oromoo asli yookaan ammoo Oromoo original warra hin jedhu dhiigan Oromoo ta'anii fi guyyaa keessa ka Oromoo milleen cuftuun wal qixxe namni addaan hin beeku waan Oromoon taatu abbaa gadaa taatu hundaayyuu ta'an jechuudha. Abbootii gadaa Oromoo keessaa jechuun ka Booranaa kan namni beeku namni Booran hin ta'in gosa hedduutu jira. Abbaa gadaa namni Arsiirra dhufu hin jira ka Booran abbaa gadaa Booranaa ka ta'e ka Gujiirra dhufe ta'etu hin jira. Paraabs namni tokko Konsoorra dhufe dure Booranee ka ta'etu jira si'a. Karaa hundaa dhufanii gadaallee cufaayyuu hin taane pirezidaantii jechuun namni tokko naachuraalaayiz ta'ee pirezidaantii Ameerikaa ta'uu hin danda'uun yoo Ameerikaa hin dhatin ka Oromoo ammoo gosti biraalleen Oromoo ta'ee pirezidaantii Oromoo ta'uu danda'a jechuudha. Akkasiin suniin dhufanii waan gosunitu jira Oromoon hagas cufaayyuu dimokiraasii jaallata warri sun garbi godhe hin gurguru warri sun jechuun biyyi isaa irraa hin oofu biyyi keeti miti hin jedhuuni naannoo Amaaraa jechuun uummati Amaaraa assimileetu godhe har'allee warri garii akkuma bishaaniif zayitii kubbaayyaa keessa walitti hin makamu qimaanta achi jira agawuun achi jira gosi bira wallooleen haga assimileet godhuu yaalame haga amma hin banne achum jira afaan ofii qabate maal jennaan in tuffate yemaan zer gomman zer yebudaa zer yemaanii zer yejinnii zer edada tuffatu aduu achuma arrabsuu sirriitti amantii isaa hin jibbaa aadaa isaa hin jibbaa oduu achuma wanni jedhu hin qabatu Oromoon akkasii miti ammoo Oromoon cuftuun wal qixxeedha cufaayyuu hin qabata cufa tokko godha bifa akkasii suniin jechuun Oromoon akkasiin babal'ate dagaage kanaaf addaddummaan tokko hin jiraanne lakkoofsi Oromoo jaarraa 16ffaa gubbaarraa ka'ee akka bombii jechuun ka dhoowwuu danda'eef waan Oromoon jechuun assimileeshinii kan akka malee itti beekuuf moggaasa kana gosa akka malee babal'atan ka Afrikaa keessa gosi guddaan jechuun
the Bantu migration ummati Bantu Afrikaa keessa faffaca'uudhaan gosa guddaadha. Afrikaa kaabaa kibba irra kaanii ummata Khoisan ummata horsiisee bulaa balleessanii jechuun haga Afrikaa kibbaatti oofanii ummata warkileekii kan bakki isaa guutuu fudhatan jechuun Afrikaan kanaafuu Kaameruun irraa kaasee haga Keenya ummata Bantu kanattu guute. Sahara gadi ka jiru hagi gadi. Hamitic migration jechuun migration ummata Oromoo akka malee guddaadha. Hamitic jechuun ummata Oromoo ummata Afaarii, ummata Somaalee, ummata Saahoo, ummata jechuun adda addaa ka kuushii kukkuncuftiin walii qabne haga Rwanda haga Tanzania ka deeme jechuun yoo fudhate jechuun namni gari durii warra Tutsi kanallee hamitic migration idaan achiin bahanii jedhanii durii haasawaa turan jechuun warra haga Burundi, Rwanda haga Tanzania warra deeman haga Uganda warra jiranii the hamitic migration achiin duba gaafii Afrikaa kun jechuun migration gosa hedduutu ture expansion durii jalqaba achi karaa Misrii dhaqanii jechuun Afro-Asiatic warri ta'an achitti uumee achi irra gad deebi'e achi ol deebi'e achi maali gaafii Afrikaa kun keessa jijjiirame hedduutu jira jechuun ummati karaa hundaanuu wal makaa ummati karaa hundaanuu goggodanaa ture garuu Oromoon kun ammoo assimilation naturalization jechuun ummata gosoomsuu Oromoomsuu keessatti gosa akka malee guddaa tokko ture daanyee jechuun sunirra kan ka'e Guraagelleen irra